Ashama harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota raadii fuud chaayinaalii baga nagaan dhuftanii warri haaraa taatanii sabskiraaybii godhaa maatii kootaadhaa galatoomaadha. Adda waan haaraa qabadhee isin dhufe aadaa marqaa aadaa Oromoo baay'ee bareeda kan ta'e qabadhee isin dhufeera. Amma dhuma viidiyoo nafaana turaadha. Baay'ee kan mi'aawu aadaa keenya kan beektanii baay'ee bareedaadha. Marqitaa bakka guddaa qaba Oromoo biratti. Amma kan barbaachisu harcee kiyyanii immisa. Amma harceen akkana addaata haga inni diqqoo bifa diimatutti bishaan kiyyallee cinaan daffaa jira. Amma harceen kiyyana immifamuufi amma argitanii immifameera. Amma magaalatee jira gara diimatitti sirriitti immifamuu qaba. Yeroo san marqinuu mi'aa yeroo san bareedanuu ta'a. Harcee dheedhii marquun aadaa keenya biratti hin jiru faaf hindigoo immifnee daasifna. Asittiin kun waan sun hin jirre harcee makeen immifanna. Amma harcee kiyyetti naqadha. Kan hojjedhu marqa boqqollooti. Amma akka diqqoon kokkuu fi akkanuma waliin geenya diqqoosi na jala gajjitu. Boqqolloo waan ta'eef adaduma laaqaa deemnuun jabaataa deema. Sirriitti jabeessuu hin qabdanii yoo marqa garbuu ta'e malee yoo jabeessitanii ittanii isiniin bilchaatullee boodammoo mukuma ta'a. Adadumaan jabaataa deema holumaan laallaa. Sirriitti laaquu qabna. Amma itti qadaannaa sirriitti xiixuu qaba. Saa tokkoof turuu qaba. Saniillee yaa waan sirri immisee fi sirriitti hamma inni diimatee inni jabaatee hin laalla. Holumaan laalla. Dhumarra akka inni ta'u. Ibidda jala hir'isuu qabna. Distii waan ta'eef yaa'uttee hin qabnu nuti asitti. Ibidda jala hir'isneetumaan suuta akka inni bilchaatee haga inni urgaa'utti haga inni addaan firkichi addaan jedhutti amma argitanii miti jabaataa deema. Adadumaan jabaataa deema. Sirri bilchaatu qaba. Innillee hamma diimatuuf ta'utti beeksisaa innuu dheedhii ilaalamma akkatti sirri bilchaatee jira diimatee jira. Akkuma argitan kana. Innuun beeksisaa sirriitti ilaalama akka malee jabaatee jira. Addaan firkittee jira. Dura akka lixee walitti qabataa ture. Amma argitanii baay'ee bareeda ta'een urgaa'allee innuu hin beeksisaa. Amma bilchaatee jira. Sirriitti kan urgaa'ee jira. Dhugaan isiniin jedha baay'ee bareeda ta'ee jira. Laakaa barxii isaa ta'ee jira. Akka malee bareeda ta'ee jira.
baafannaa dhadhaa jalatti hinqicadha barbareetti godhadha yoo barbaree fayyadama namni garii mixmixaallee ka jaalatu ni jira qorii akka ol nu gootti goona akka marqitti hin qabannee fi marqa dhugaanis niin jedha marquma biyyaa fakkaataa baay'ee bareeda baay'ee urgaallee sirri bilchaatee jirallee sirritti waan immiseefillee baay'ee bareeda isaa ta'ee jira marqa qaccisaa jedhamu beektani qaccisaadha fakkaata amma gara galfadha amma haxumaan addaan gadi sirritti naa fageessuu fi amma immoo maankaan tolfadha adhaatti godhanna barbareetti dabaladha akka jaalattan abdiin qaba dhugaan isiniin jedha baay'ee bareeda warri biyya alaa jirtan ka biyya yaadachuun keessanii nafuu kana laaltanii meesheem amma aannan danfisadhee jira buna holiini nagaa turaa yoo jaalattanii laayikii godhaa hiriyoota teessaniifis sheerii godhaa viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaatti naa turaadha.